Akkam jirtu, nagaa keessanii? Jiruuf jireenyi badhaadhaa? Ani nagaa kootii, galata Waaqayyoo haa ta'u. Dibooraadha. Baga nagaadhaan gara keemutuuf chaanaalii dhuftan isiniin jecha, namoonni na duuka turtan, yaada keessan naaf firaa turtan, ulfaadhaa, galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Akkasumallee namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan, baga nagaadhaan gara keemutuuf chaanaalii dhuftan isiniin jecha. Keemutuuf chaanaaliin chaanaalii afaan Oromoo barsiisuu irratti xiyyeeffatudha jechuudha. Afaan Oromoo afaan Amaariffaan, afaan Oromoo afaan Ingiliffaan, akkasumallee afaan Oromootiin viidiyoolee hojjetaman hedduu ni argattu jechuudha. Chaanaalii kana jalatti namoonni haaraa taatan baga nagaadhaan dhuftan jecha, subscribe gochuu hin dagatina, akkasumallee hiriyoota keessaniif share godha. Akkasuma immoo viidiyoon yeroo yerootti gadhiisu akka isin bira ga'uuf mallattoo bilbilaa kan qabdu tuquudhaan maatii ta'an isiniin jechuu barbaada. Har'a immoo kan nuti walii wajjiniin ilaallu afaan Oromoo afaan Ingiliffaan kutaa itti aanudha jechuudha. Kutaa kana dura kan jiru warreen hin arganne playlistii isaa description boxii akkasumallee commentii jalqabaarran isiniif ka'a, achirraa hordofuu dandeessu jechuudha. Gara barnoota keenya har'aatti darbina. Har'a kan nuti walii wajjiniin ilaallu himoota guyyaa guyyaatti fayyadamnu gaaffiif deebiidhaan walii wajjiniin ilaalla jechuudha. Na waliin turtii gaarii. Ati isa beektaa? Do you know him? Ati isa beektaa? Do you know him? Eeyyee, ani isa beeka. Yes, I know him. Eeyyee, ani isa beeka. Yes, I know him. Eenyuun arguu barbaaddaa? Whom do you want to meet? Eenyuun arguu barbaaddaa? Whom do you want to meet? Ani obbo Tolaan arguu barbaada. I want to meet Mr. Tola. Ani obbo Tolaan arguu barbaada. I want to meet Mr. Tola. Asii maal hojjettaa? What are you doing here? Asii maal hojjettaa? What are you doing here? Ani kophee bituufan as jira. I am here to buy a shoes. Ani kophee bituufan as jira. I am here to buy a shoes. Mana barumsaa akkamitti deemtaa? How do you go to school? Mana barumsaa akkamitti deemtaa? How do you go to school? Ani mana barumsaa otoobisiidhaanan deema. I go to school by bus. Ani mana barumsaa otoobisiidhaanan deema. I go to school by bus. Maaliif kolfaa jirtaa? Why are you laughing? Maaliif kolfaa jirtaa? Why are you laughing? Sababni isaa ani gammadaadha. Because I am happy. Sababni isaa ani gammadaadha. Because I am happy. Ati gammadaadhaa? Are you happy? Ati gammadaadhaa? Are you happy? Eeyyee, ani baay'ee gammadaadha. Yes, I am very happy. Eeyyee, Ani baay'ee gammadaadha. Yes, I am very happy. Guyyaa tokko laaqana waliin qabaachuu dandeenyaa? Could we have lunch together one day? Guyyaa tokko laaqana waliin qabaachuu dandeenyaa? Could we have lunch together one day? Eeyyee, ni dandeenya. Yes, we can. Eeyyee, ni dandeenya. Yes, we can. Ergaa kaa'achuu barbaaddaa? Would you like to leave a message? Ergaa kaa'achuu barbaaddaa? Would you like to leave a message? Maaloo deebisee akkanaaf bilbilu isa gaafadhu. Please ask him to call me back. Maaloo deebisee akkanaaf bilbilu isa gaafadhu. Please ask him to call me back. Fuuteettaa? Or bultii ijaarratteettaa? Are you married? Fuuteettaa? Bultii ijaarratteettaa? Are you married? Heerumteettaa? Bultii ijaarratteettaa? Are you married? Eeyyee, fuudheera. Bultii ijaarradheera. Yes, I am married. Eeyyee, heerumeera. Bultii ijaarradheera. Yes, I am married. Foddaa banuu nan danda'aa? May I open the window? Foddaa banuu nan danda'aa? May I open the window? Eessa deemaa jirtaa? Where are you going? Eessa deemaa jirtaa? Where are you going? Ani waajjiran deemaa jira. I am going to the office. Ani waajjiran deemaa jira. I am going to the office. Baankii eessa akka ta'e natti himuu dandeessaa? Could you tell me where the bank is? Baankiin eessa akka ta'e natti himuu dandeessaa? Could you tell me where the bank is? Dhiifama hin beeku. I am sorry, I don't know. Dhiifama hin beeku. I am sorry, I don't know. Halluun ati jaallattu maalidha? What is your favorite color? Halluun ati jaallattu maalidha? What is your favorite color? Halluun ani jaalladhu magariisadha. My favorite color is green. Halluun ani jaalladhu magariisadha. My favorite color is green. Barnoonni keenya har'aa kana fakkaata ture. Akka isin fayyade abdii guddaan qaba. Hiriyoota keessaniif share gochuu hin dagatinaa. Akkasumallee yaada gaaffii yoo qabaattan koomentii irratti barreessuu ni dandeessu. Akkasumallee karaa keessaa na quunnamuu dandeessu. Koomentii keessan hunda nan dubbisa, isinii deebisuuf yoo xiqqoo natti ulfaate iyyuu nan dubbisa waan ta'eef yaada qabdan, gaaffii keessan hunda koomentii irratti barreessuu hin dagatinaa. Yeroo itti aanu barnoota kan biraan haga walitti deebinutti nagaatti tura.